Noo kan jedhan duuba dubbiin asii daqiiqan deemaame. Teessan banaadha. Akkasi. Banaadha. Inshallah. Bismillah, alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ani amaanaa isinirra jabeessuu dhufe. Nama ofii bakkuma bakka namni ofii jiru hanqatan jedhan. Bakka namni keenyarraa argamu hundi an bakkuma sanin jira. Bakki sun akka feete isaa taatu. Isin amma waan bareeda jirtani. Asirratti amaanuma dur qabdan isinirra jabeessuu barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya biyyarraa biyyuma teenyarraa ganda gandarraa walii isin fide as. Biyyi immoo tokkuma. Ammoo ganda gandarraa as asii walii dhuftan. Kunillee waan isinillee gaafa dhalattan itti yaaddanii karoora gootanii mi rabbumaa irra isin fide. Guyyaa keessaa nama adda addaa namni waluma laallatee namni deemu jira laalee kunis akkas laalee tuma asitti immoo hogga dhuftan akka nama qindaawee waan tokko wajji hojjetetti bakka takka walitti dhuftan. Yeroo laga tokkorraa tokko ceenu hoggaa waan tokkorraa tokkotti dabarru bakka feenillee yoo deemne ergaa qabna ergaatu nu wajji jira. Afaan odoon dubbannellee waan namni nurraa baratu jira. Akkaa nuti goonurraa waan namni nurraa baratu jira. Ammoo dubbannellee agarsiifnee haasoynellee waan namni nurraa baratu cal'ifnullee waan nurraa baratamu jira. Yoo cal'ifnee deemnellee. Illee yoo dubbatuu baannellee namni akka laalee nama kanarraa waan qara'utu jira. Namni kun ufitti hin beekne malee biyya isaatiif ambaasii tokko tokkoon namaa jechuudha. Waan dabarsuu qaba aadaa waan biyya isaa biyyi isaa akka fakkaatu hojii teetirraa wanni nuti barsiifnu hojii teenyarraa namni wanni baratu biyyi namtichi kun irraa dhufe akkaataan isaanii akkanaa yoo wanni sun waan gaarii ta'es gaarummina san agarsiifna yoo immoo bareedaa hin ta'inis ammoo bifuma san agarsiifna jechuudha. Wanni isinii dhaamu diini isinirra akka diin jabeessitanuma isinirra jabeessa waanuma dur harkaa qabdan sana. Tuuta takka Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate ayata dheeraa أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سور آية نخل ديرا بر ديرا آية نخل tuuta takka ta yeroo takka argamte dargaggeessa muraasa ka umriin isin nama amma isin keessa jirurraa karra xiqqaadha sanitti madaalamti umriin fitiyaa jechuun kuni nama toora ballaqiinsaa ama 18 17 jidduu tana jiru kanaan fitiyaa jedhaniin dargaggeessa bilchaatillee mi beeku dargaggeessa bilchaatillee tuuta tana qur'aana keessatti rabbiin qur'aana godhee buusee ilaa ammaa qarana seenaa jara sanii Tuutti tuni gadaa tokko keessa turte. Gadaan sun immoo gadaa amantii irratti haalli hamaan dhufe ture. Mootii yeroo san naannoo san bulchu Ruumuma jedhama. Biyya Arabaa tana gadaa durii dhiibbaa amantii qofa osoo hin ta'in akka namni kafaruu dirqamaatu bahe gaafa sana. Dirqamni namni hin kafarin biyya san keessa jiraachuu akka hin dandeenye. Yeroo tana keessatti namni firraa du'aa fi wanni rabbi nu mokkorin malee bar du'aa fi wanni walitti dhufnaan namni jiruma filataa bee. Akkasii beek rabbi nu fattanii nama jee. Rabbi nu fattanii. Ee wallaahi naaf atillee amma yoo diduu tamoo akka mana gorte jaan aboo namni jiraate waa hedduu arga. As bira dabarree hubatullee ni mala hulaa 100 qabnaa bee. Hulaa 100 kan ittiin mokkorru bahuudhaaf 100 qabna. Ammoo namni ilma namaati akkasuma. Akkasuma godha namni. Laakiin namni godhee firraa rakkaate akka godhu wallaalee. Ijoolleen nama torba yoo saddeet torba jechuun walii gadi dargaggeessa dubbiin dhibde duuba. Amma dubbi jabaan asii beeku. Saboo akkamitti amantii harkaa qabnu gallakkifnee gara biroo deebi'e. Uummataa kunoo nam tokkolleen waan kana odoo duran dhaabbatiin qeebalee malli keenya maali jedha. Rabbanaa aatinaa min ladunka rahmatan wa hayyi lanaa min amrinaa rashadaa jedha. Yaa Rabbi amruma takka nuu qopheessi faluma itti baanu abbaan hin hafne haati hin hafne namni hundi gatate yaa Rabbii keenya jantuuti tun akkamiin Rabbi waliif fidee tuutatan garuma takka takkanatti waliin jirtu. Jarri kun immoo yoggaa himan ijoollee kashlabbee mi beeku. Ijoollota abbootiin isaanii gariin mootii gariin qabeenya qabu jarri kun. Nama abbaan darajaa olaanutti lakkaa'u maatiin isaanii jechuudha. Rabbi filannaa malli ta'e Rabbi nuu laaffise amrii ta'e jecha yaa Rabbi nuu laaffise. Akkam akkam Rabbi subhaana akkatti nama laaffisu Rabbi beekaa beeka. Amma namni torba biyya akkam godha. Odoo riphee lolallee ta'e maal abbaa isaa fayyada namni torba isaa ijoollee qananiin guddate. Ijoollee akkaataa rakkoolee keessan dabrin. Namni hamaan beeke nama rakkoon dhandhamintu hamaa dhogga rakkoon dhufte. Namni duruu qancaraa dhufe hawaa keessa bahaa dhufe isaatu irra wayyaa beeka. Rakkoon hogga dhufte nama rakkoon arginitti irra baddu. Maaltu uumame Rabbiin keenya rahmanni isaa bal'aa. Rahmanni isaan kajeelan sun argame fadarabna alaa azaani. Amma maal murate tuutti kuni aboo eega dubbiin akkanaan dhufu firraa deemetuma goda ganda keenyaa tokko gizee garii beek rakkoo filattaa beek. Bal'oo Rabbitti kafranirra rakkoo goda galan nu wayya. Isin roobe maali malli? Rakkoo dhagee jirra. Bal'oo hawaasa kana wajjin Rabbi dhabnee diin dhabnee jiraannurra goda rakkoo godatti galuu nu wayya. Rizqii yoo wahayyi lanaa min amrinaa rashada. Akkaataa jiree fi jireenya keenya Rabbiif dhiifne. Maal waliin jedhan wa idh i'tazaltumuuhum wamaa ya'buduun min duunillah fa'uu ilal kahf. Kota goduma haseen jedhan falan qabnu. Amma yeroon namaa kenname sa'aa itti namni kafree dhumuutu kenname. Yeroon sun hoggaa sa'aan sun 11 san irra geesse namni hin kafarin ni dhuma. San dura baafatuun dirqama ture. Suuratul Kahf jedhan goda jarri sun seente san. Suuratul Kahf jummaa hunda qaraasan kun. Goda dhiirti sun seentetu Kahf sun ilaa har'aa. Gonni tuula duniyaa gubbaa jiraa beeku. Waa shaa hajaa sani beektaa beeku. Duniyaa tana guutuu beeku. Takkaa goda tokkollee Rabbiin hin dubbannee beeku. Goda dhiirti dheeyxe san dubbate. Nama hedduutu duniyaa irra dabre dargaggeessaan Quraanni hambise. Maal godhe Rabbiin keenya fira rafaa deeme. Wanni jarri kun amma yoo akka taa'es hiraadha. Deemillee humaa godhuu hin danda'u. Akka taa'ullee irra ilma namaati rakkate odoo nyaatee dhugeewu jiraachuu hin danda'u. Haara hirriiba rafaa jeen firra. Hirriiba amata 300 rafee ijaa xaawwatee lafa ka'e jedhu. Hirriibuma rabni rafu. Cinaacha bitarraa mirga deebi'aa mirgarraa gara galaa. Wanuqallibuhum zaata al-yamiin wa zaata shimaal. Ayaan sun dheeraadha. Hunda isin irra qara'uu hin barbaadu. Tuutti tuni rakkoo san keessa baatee gadaa amata 309 dabree duniyatti as bayan gaaf tokko hirribaa kaase Rabbiin akkuma jiranuu haa arganii. Jiruu tana arguuf tuutti lafaa kaate durri waan itti dhagayamee beelaa itti dhagayame. Namni oga hirriba akka gaarii irra amma oga hirriba lafa kaate durri waan liqimsuu barbaada. Gara alawaadaa fiigee waa uwwisuu qabda. Kanaaf jarri kunillee beelaa itti dhagayame. Obbo Balli maali? Aboo nama tokko mee magaalatti arginu jedhanii mee maal keeshaa qabda jedhanii maallaqa bata 300 dura. Keeshaa baasanii nama magaalaa erga. Falyanzur ayyuhaa azkaa xa'aaman falya'tikum birizqin minhu walyatalaxaf hadaraa haa dhokatu jedha. Wama saniin mataa keessa hadaraa namni akkas hin beeku. Information akkasii harkaan ba'an. Akkasii ergan namti. Namtichi yoo nyaata bitee maallaqa kafalu wagga ol baasu. Wama kanaa namni takkaan gala. Waan inni namtichi ol baase kana maali? Maali boo kun? Kuni maallaqa gaa namtichi. Maallaqa akkam? Namni asitti irra wal ga'e jira. Maali maallaqa deemu namtichi kun eessaa dhufe? Eessaa fide maallaqa kana? Wanni kun hin jiru beeka. Madda 300 eessa jirti? Wanni kana maallaqa kana eessa jirti? Duba Rabbiin tuuta san innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa jee Rabbiin. Tuuta dargaggeeyyii Rabbitti amante durumaanuu Rabbiin imaana isaanii dabalee jira. Yeroo rakkoo keessa dabre jarri sun diiniin. Nafi ati akkam ta'uu qabna ree rakkoon dhiibbaan jirtu rakkoon nama hidhuu hin jirtu rakkoon nama ajjeesuu hin jirtu kanuma kanaaf hin jiru nama homaan jiran isin fan biyya nagayaa jirtan biyya walabaa maal jettanii hidhaan sodaattan du'aan sodaattan yoo ajala rabbii ta'e malee kanuma kanaaf ammoo dhiibbaan lubbuu nama barbaaddu sun arras ni jirti bifa lubbuu nama barbaaddu ni miti kanuma kanaaf bifa nama sossobuutiin bifa gowwoomsutiin jiruun duniyaa bareeddee Zuyyilat lahum hayaatu duniyaa. Jiruun duniyaa tun bareeddee haalumti siidhaa akkaataan keessa jiru nama booji'uun ammoo isinii miti abbaan birillee jalaan ba'u. Tuni waaqi'a amanama qabatamaa lafa jiru yoo hi kolkola'u ja'a oollillee jalaa bahuu hin dandeenye. Inni garii namni wama keessa jiru akka nama agarree ta'uu fedhaa beeku. Sunillee gaarii mi beeku. Beekaniituma yaa Rabbi malli keenya maal akka jarri jarri jeessan gartee yaa Rabbi rahmata si biraa ta'e nu godhi jeessan godhuut malee akka nama diinsaa guututti duraa nagayumaan jiruu nutti fakkaatullee hin qabu beeku. Wanni ati keessa jiraattu haalli ati keessa jiraattu sirratti faaneessaa deema odoo ati hin beekniu. Hin beektu ati oduma wanni kun si dhimmisuu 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 guyyaa tokko waa ofirra galta akkamiin jirti ani tunu akkamiin jiraata dafanii namatti humaa namatti hin dhufanii beeku. Adaraa diin amaanaa keessan haa ta'u, diin keessanii jabaadhaa, jiruu teessanitti illee jabaadhaa. Har'a biyya tanatti akka dargaggeessatti amantiin namni qabdu yoo jiraatte isin kana. Ala akkasi beeka, tana jala muraatoo beeka, isiniif nama isin fakkaatu jechuudha. Komunitii hedduu jiraatu, komunitiin as jirtu nama asii taphatu illee komunitii san ta'uutu mala, tabiroo illee ta'e islaamaa tuula magaalaa tana beeka. Isinillee dabalatee nuti immoo akka uummata keenyatti isinuma kana qabna. Warri biroollee dargaggeessa warra biroo qaba. Jiruu uummata kanaatii fi diinsaatii fi dinagdee isaatii fi hawaasummaa isaatillee murteessan isin kana ture. Akkasii beeku. Hanga yoo itti gaafatama kanan beekin rakkisaa ta'a. Hawaasummaa uummata kanaa tokkummaan isaa eegamee hawaasni kun hawaasa ta'ee itti fufuullee sinumarra jira maana. Gadaa kanaatu gadaa dargaggeessaati. Biyya dargaggeessaa qabaa jedhan biyya keenya keessatti hoggaa namni biyyi ta dargaggeessatii jedhan. Diin uummata kanaa odoo hin banne illee diin kan uummanni ofii kun diin illee qabatee itti fufuuf illee akka ijoolleen sun rakkoo keessa warri quraana rabbi dubbate sun rakkoo keessa dabree itti fufe sanitti nutilleen itti fufuu danda'uudhaaf lafeen duyda waan kanaa isin kana. Waan hawaasni qabu masgiidas haa ta'u, waan bakka quraanni itti qaramus haa ta'u, abbaan waan sanii, abbaan bakka san akka isiin bareeddee dorgomtuu taatu taasisullee abbaan isinuma kana. Isin biyya kana wayita dhuftan amaana fuutanii dhuftan malee matuma keessan yoo gaafa banaa deemtan deemnee jiruu teenya tolfannee ofirraa jirjiirrallee jettanii dhuftan, amma immoo dubbiin akkasii gara gaafa san tokko tokkoon nama akka dhuunfatti hojii ofii niyyatee bahuun ni mala. Laakiin amma waggaas geenye kan qofaame amaanaa bal'ootu nurra dhufe. Dargaggeessa hawaasa kanaatti ta'e, barattoota barataa hawaasa kanaati. Kan karaa warra kana taanee argamne amma. Isa nama dirqamni xiqqoof duba dibanii uf haaromsuun dirqama ta'a. Uf qofaa fi ati ka jiraatu. Maatii ta'e qofaa fi yoo akkas ta'e rakkoon hin jiru bee. Ati diiniif illee jiraatta, amaanaa si wajji jira, ergaa qabda. Nama rabbitti amanee diin kee ofii tiiffattee namoota hin qabne illee raabsuun dirqama rabbiin sirratti guduunfee biyyaa si baasa. Guduunfaa wayiitiin baate. Sanyii facaasantu si harka jira. Diin hawaasa haa eeynu, diin keenyallee haa tiiffannu. Ani akkana walitti dhufuun keessan gama tokko carraatti ilaala, akka carraatti ilaala. Namni kun tokkuma tokkoon hoggaa ba'e amriin isaanii baddi. Wanni akka kophaa deemutti nama nyaatu hin jiru. Nabi sallallahu alaihi wasallam alaykum bil jamaa, tuutan jiraadhaa. Walis siqaa, gareedhaan jiraadhaa. Yeeyyiin re'ee kophaa deemtu nyaatti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni jiruun asii tun itti hammaatu nama ani namni gariin akkas jedha, nama keenya bakka namni keenya jiru goluun fedhuu, nama keenya irraa fagaadheen jiraachuu fedhaa jedha. Waan gaarii see beek namni jiru. Namni sana hin gallee beek. Yeeyyii re'ee kophaa deemtu nyaatti jedha. Yeeyyiin magaalaa tana hin jirtu. Yeeyyii laaluuf itti deemee dheengadda bakka bineensa laala. Kanoo kanaaf yeeyyiin nama nyaatu hin jiru beek. Yeeyyii namaatu jira immoo. Yeeyyiin bineensaa sun waan godhu asii yoo bineensa as bee namni hundi ni baqataa beek, jalaa bayaa ban namni. Laakiin yeeyyii namaa jira beek. Naamusa namaa ta nyaattu, adaba namaa ta nyaattu, adeemsa diin namaa ta nyaattu tuula yeeyyii. Ati nagartu yeeyyii sana. Namni isin amma carraan asii walitti dhuftanii arna wal agartan tuun. Warra Senegaal kadhiyoo tana taphate san gartanii mi? Ani kubbaa wayin beekaa, kubbaan beeku beeku. Oduu odeeffannoon laala malee kubbaan beeku. Nama hanga rifeensi reechi kubbatti illee waan hin guddine amma wanni tun dhagaatu as taa'a. Maarrooti waa takka shu'uura tokko of keessaa hin qabu. Maaliif ittillee hin guddanne, baadiyyaa hin guddanne, taphadhee hin beeku, mi'aan qabu an amma waan kana oduu olii gad ari'aa ooltaniif. Mucaan tiyya ani gaafa biyya Ingiliz dhaqe akkamitti bakka maal jedhani Maanchister moo minaami ati bakka san geesseetu amma dhugaa dollaaliin deemte maal irraa laala jee, maal masii galee, maal irraa laala jee, bakka san humaana keessa jiru ani maal irraa laala jee masii galee. Adaraa jabaadha akka gaariitti. Masgiinni kunilleen abbaa farhaan osoo hin ta'in amaanaan amma isinirra jirti beeku. Waan ummata keessanii, waan ummataati. Bakka ummanni keessan jala mataa qabatu, bakka ummanni rabbi gabbaruu fedhe itti gabbaru, bakka hawaasummaati, bakka jiru jireenyaati, komunitii ummataati yoo jedhan. Namni islaamummaa qabu komunitii isan beeksisuu beeku. Yoo ufumaaf akka gara dhabne malee komunitiin jabduu waliin nu qabdu masgiidaa beekan. Waan tokko nu naajamsiisu kana biratti. Reeyyiin re'ee kophaa deemtu nyaatti jedhan. Akkana akkana walitti dhufuun keessan bareeda. Warri Senegaal qilleensa hamaatu jira. Nam tokkollee nuu hoteela keessanirra akka hin baane, nam tokko akka hin sossooneetu labsameemi. Isintu narra beekaa ree. Guyyaan guyyaa jummaa ta'e, jummaa dhufu. Tuutti baatee jummaa salaata. Maali isin jennaan nuti salaatarra wanni caalu hin jiru. Nuti qilleensa osoo hin ta'in rabbii qilleensaa sodaanna. Masi galee ergaan tun ergaa jabduu beeki.